Jirajirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii babbaaroo keenyaati. Qophii babbaaroo keenya har'aatiin ammoo ogeessa teekinooloojii quunnamtiif odeeffannoo kan ta'e Abdiisaa Baacaa jaarraa qabannee isiniif dhiyaachaatti jira. Egaa Abdiisaan yeroo baay'ee ogummaa gorsuutiin tajaajila. Akkasumas ammoo hojii hawaasummaa hedduu irratti bobba'a. Keessumaa gama afaan Oromoo afaan teekinooloojii akka ta'uuf nama hojii guddaa hojjechaa jirudha. Seenaa muuxannaa jiruuf jireenya isaa isiniif qooda bakka jirtanitti nu daawwachaa. Nu faana turaa kan inni isiniin jedhu Alleensaa Fufaati. Abdiisaa akkam nagayaa? Naga jirtu. Jirra. Baga nagaan dhuftan jedheera. Baga nagaan nu eedde. Abdiisaa Baacaa jaarraa. Yeroo baay'ee maqaan abbaa kee gara Baacaatti na jala deema. Baacaan naannoo Oromiyaatii fi naannoo uummattoota kibbaa gidduu gaara guddaatu jira. Abbaan kan koo jalqaba achi dhalate gaara Baacaa jedhamee beekamu jira naannoo gara kokkossaa irraan darbee jechuudha. Gaara jechuudha. Gaara guddaa moggaas akkasii irraa argate abbaan keessa. Abdiisaan eenyudha kan jiru osoo xiqqoo nutti himtee? Abdiisaan mucaa qotee bulaati. Baadiyyaa kibba baha Oromiyaatti dhalate godina Arsii Lixaati amma Durbaale ture. Aanaan sabootti kan dhalate garuummoo kan guddaa dodolatti. Jireenya baadiyyaa hoolota tiksaa horii tiksaa barnoota aga kutaa jaha baadiyyaa baradhee kutaa jaha irra magaalaa dodola dhufee kutaa jaha hanga kutaa 12 dodola fixe dargaggoota chaalenjiiwwan jireenyaa chaalenjii baadiyyaa chaalenjii ilmaan yeroo baay'ee ijoollee keenya baadiyyaa gufachiisan keessa hedduu keessa darbee gara amma sadarkaa jiru kanatti dhufedha. Ani gaafa inni yaadu mucaa magaalaa yuusisee maaliifi ogummaan ati irratti hirmaachaa jirtu waan teekinooloojii kanaan wal qabatudha. Ijoolleen baadiyyaa hangas mara guddinni keenyaa teekinooloojii hojii walitti dhufeenya hin qaban. Tarii mucaa magaalaatti dhalate jedhee yaadaan ture. Nama hedduutu waan akkasii ajaa'ibamaa gara ogummaa amma irra jirutti oduun dhufiin hin dure chaalenjii muraasa dargaggootaaf hubannoo ta'u jedhee yaadu kan isiniif qoodu. Gaafa elementarii fi haayiskuulii illee yoo baradhu barnootaan jabaan ture. Gaafa kutaa 12 xumuru injinariingiidhaan naga'e injinariingii fi teekinooloojiidhaan Haramaa na erganii yuunivarsiitii Haramaa gaafa achi dhaqu wanti ayyaade hin geeddarame. Injinariingii waan deebiif kan barnootas waan danda'uuf xiyyeeffannoon kan koo siivil injinariingii fa'a. Elektirikaalii barnoota injinariingii jedhameeti biyya kana keessatti galiillee mindaallee gurguddaa argisiisa jedhamee yaadamaa ture eegaa turre. Gaafa Haramaa hageenyi jennu kompiitarri IT'n baradhe kompiitarri damee injinariingii jala waan tureef kompiitara jala nu galchan. Kompiitara jala nu galchinaan akka malee rifanneeti dhiifnee galla barnootaan barannu. Kompiitarriin taayipistii waa pirintii gochuu waa barreessaniiti waa akkasii ergamuu alatti hojii biraa qaba jedhee yaadeen beekamu ture. San booda simisteera jalqabaa qabxii kan koo 2 fide. Qabxii gadi bu'aa jechuudha. Yuunivarsiitii irratti maaliif 1ffaa barnoota jibbeera 2ffaa dhiisee galuu barbaada barnoota barbaadu waan hin geenyeef jechuudha. San booda erga akka anuuf jibbe maatiin baree booda dhiisee akka galu yoo naaf maatii naaf hayyamu firri keenya tokko immoo ka PhD biyya alaatti baratu jira. Siivilii yoo doosii gahee dhiiftee kompiitara barachuu qabda yeroo ammaa ati akkami akkasii yaadde tasumayyuu wanti akkanaan ta'u naan jedhe na amansiisa. San booda barnoonni kun hanga maal akka ta'uu danda'u maal akka hojjechuu danda'u faayidaan isaa maal akka ta'e sadarkaa hangamii akka deemuu danda'u. Qoradhe amma gadi taa'e intarneet irra galee. San booda min yaadadha mindaa Ameerikaa keessatti qarshii $ 200,000 $300,000 sooftiweer injinariidhaaf kafalama. Maaliif dorgomaa ta'uu hin danda'u waan jedheen gaafasuma irraa rikavar of godhe. Mataa kan koo duraan qabxiin gadi bu'aa fidee na dabbaree waan akkasii keessa gale gaafasuma irraa eegalleen qabxii 3-8 fidee. Normaal ta'ee akka nama kamittuu dorgomaa akka ta'uuf amansiise barnoota koo itti fufe. Barnoota kan koo itti fufeen waggaa arfaffaa yoo ga'u asitti saayinsii fi teekinooloojii ministeerii asitti piraaktisii baheen waan haaraa uumuu qaba waan jedhu biyya keenya teekinooloojii haaraadha. Waan haaraa uumuu qaba ilaalcha kana qabadhee deebi'e kaampaasitti. Yeroo jalqabaatiif moobaayil appilikeeshinii piroojektii kan hojjate ana ture.
Kesuma yumo yerosana wajud tu kesatte si advisorari yokin gorsayu update bakera kasif kena meda. Projecti kesan gal charger, projecti final, projecti kujatama, projecti nama saditur kujatama. Anumu projecti hara fide gafan nufu ijulle huli kujatul abe nama sadih nujatamu kapature. Kopa kan ko galch. Achiboda ijulle hundu galchani projecto da projecti wurra kawani hundu nu fail gote projecti hara galcha kuni furatamu anit projecti kijitoko furatami jalkabarat departamenti kesa. Anumu bahajani adara madami nama toko kopa tenujici surabani bahajat gafata projecti wante anaf bahajani adara madami advisor mood abani advisor tekeno company as nagafatani hogana tekeno company China rana mafiru yo ni China demo nama advisor na kotun kabon ture gatta en kopa kan kotitti application ni sanfite gafa finally ratti presentation ni projecti ko diesu bersizon numti nama gafi nagafatu hinna bame projecti chawan fitera tumure da ni arkina rukutame best projecti ture jecho gafasan dabanni america to komo harama university wali hojjechu dufe top management daf training gafa kennu talaya dan top management ira talanna dufe barata suna irma to yedani barata irma ta kisa anature jecho sanifu gafasan egalet technology holi galu kan kotichu hala kasitin morali ergar gadde boda ebifame gafas dufu dabannimti america sun karama wajjejjechu fi achitti training gafa kenu ani afiramet sene adresi kan ko harama ra barbadani nabilbilani si barbanna kotude gafasan an dufe torballamo guyya ko deshani toji ergadde asit ebifame gafas dufu dabannimti america sun karama wajjejjechu fi achitti training gafa kenu ani afiramet sene adresi kan ko harama ra barbadani nabilbilani si barbanna kotude gafasan an dufe torballamo guyya ko deshani toji ergadde asit worri america mo na barbadar sun waso barbadde sun tani si barbadani bakato ko dorgome worri solis na fudate namni mutanno qabu bira gale documenti kan ko erga ilalambo da mucha kan difne na fudate isan birat erga minda qarshi ko masadi yadadda wadana se daniti database to korga le jede worri torbayyo anga worri america kun barbadin na cinke na ya daqe yenna ni minda sin kafallu akkanu biro jettu barbanna si barsifne na njeda aha minda ga bana kamen loji ka caramir biye kan geset ogumma dan himbarattani theory barattu nuti practically si barsifne wantef atin nubira hinde min na njeda sa university baratisana practically qabatamat si barsifna achibu demo ga fo gesata ta si kafalla na njeda inta unje irri achit dagee raga kuma sadi dagee me kana kafat dibasadde tira sporti akasi di dengal gale brazari bira gala bole sakan koti jira sit kan dan de gar tur dambo de timi dimichan dagee tur ruf akam goti nan jet di den de be manda sin kafal wan nan jet anif karshi dibasadde ti ani min ta kuma sadi di se san bira gal de jennani birri barbada am birri gana si kafala de mi jarbe bar ogumma baratta wante kanaf mindangan ko jalqa bisaddeetichu minda jalqa bisaddeesa erga fudadde ji ala mafatti performance kan ko ka isan eganin gutu mat addawanteef kuma sadiib dibashangal isan barat mindangan naf guddise hoji projecti gurgudda ke satti dabata americati projecti hojitu isa wajjin shakalu erga egale ethio telecom achi barbaade nawame ethio telecom hojjechu abju kan ko toridur heddu hawwa torira even practice illa chibba ufiyale nan dende tuno anjadanira ethio telecom akuma nawamen dabanni america mo internet ni asirakise gara kenya ademu fanje duf akka passport ba fadde fa ademu barbadanira isan mo na fandiden ethio telecom galen bi ala demu kayo kan ko an turfiro san lechu samboda ethio telecom ke so jechat amma wanya duf tas gabir ke sejrawan taif awasa kanaf mal gumacha wanje uftechu oji hirmana hawasuma gudalato jitta sanad agenjra ani saati kanko yero wajira motum masen hoji motum masir tojedin yo achiba emmo mal ojechu danda wanje du yada antur yero sanummo yero facebook infa bije kan hisatte babadinna babalachu egalwan turif rakko barrefa matetur
namni keenya barreessuu afaan oromoo feesbuukii irra barreessuu jajallataadha hanqinoota garaagaraatu ture waan ta'eef ani akka nama tokko maal gumaachuu danda'ee appilikeeshinii afaan oromoo hojjetu appilikeeshinii seerluga afaan oromoo. Appilikeeshiniin seerluga afaan oromoo sun erga nama hedduu bira ga'ee namni hedduu erga dandeettii akkana qabaatamaa waan hojjetan jennaan. Weebsaayitii afaan oromoo hojjechuun dirqama ta'e namni bakkuma jiru afaan isaa akka baratu afaan bakka ijoolleen bakkuma jiran afaan oromoo akka baratan waan jedhu weebsaayitii afaan oromoo.com jira ammas hordoftoota baay'eetu irraa barachuu jira namni bakka garaagaraati seera luga qaba qubee irraa kaasee haga oliititti jechuudha. Yeroo kana gara teekinooloojiitiin immoo hawaasa keenya inkaappabil gochuun dirqama akka ta'e natti mul'ataa dhufe. Hawaasni keenya hubannoo teekinooloojii moobaayiliin biyya keessa babal'achaa jira moobaayilii fayyadamuu beekuu danda'u qaba rakkoon teekinikaa vaayirasii yoo moobaayila isaanii tuqe yoo koompiitara isaanii tuqe kanneen rakkoowwan meen ta'an yookiin immoo rakkoowwan ijoo ta'an hawaasni keenya hubannoo teekinooloojii qabaatee of gargaaruu danda'u qaba kan jedhuun feesbuukii irratti ijoollee tiimii tokko gurmeessiti. Itiyoo telekoomii keessa iddoo jirru hiriyoota kan koo nama shanii taaneeti dhaabbata teekinooloojii hawaasa keenyaaf dhaabuu qabna hawaasa keenya gahee teekinooloojiitiin ol kaasuu qabna hawaasa keenya waan jedhu yaada kaasee fi gurmeessee mallaqa walii buusuu eegalle. Mallaqa walii buusuu eegallee hayyama baafachuu fi amma sadarkaa humna hayyama itti baafannee gatteenneeti mindaa dhiifnee gabbaanee hojii hojjechuu dandeenyu hin qabnu. Jennee yeroo walitti deebaati maal gochuu dandeenya waan jedhu mari'an yoo waan maal gochuu dandeenya gaafa mari'annu gadi baanee hojii yoo dhiifne waan nyaannu qabu. Dhaabbilee amma gadi baanee oduu jenneeti dhaabbilee garaagaraa irraa piroojektii argachuun ulfaatuu danda'a. Saniifuu tooftaa biraa uume ammas tooftaan nuti ittiin deemuu dandeenyu for free hawaasa keenyaa tajaajillu oduu hojii hojjetaa jiru sa'aatii keenya hirribaa dhiifnu. Sa'aatii amma fakkeenya Itiyoo telekoomii sa'aatii tokko seennee sa'aatii sagalii ba'a. Sa'aatii sagalii irraa haga halkan sa'aatii shanii yoo waa hojjan yookiin sa'aatii jahaa yoo waa hojjan waan qabatamaa hawaasa keenya agarsiisuu dandeenya. Waan qabatamaa yeroo hawaasatti agarsiifnu akka hojjechuu dandeenyu koonfidensii horataa dhufa hawaasni. Kana haa goonu kana ammoo for free waan hojjennu kana afaan oromoo irratti haa hojjennu wanti afaan oromoo irra hojjetamu baay'ee waan jedhu yaada kaase tole jedhanitti seenne. Hiriyoonni kan koo akka saffisaan deemuu hin dandeenye. Gaafa kaan saffisaan deemu kanaan weebsaayitii afaan oromoo hojjedheen weebsaayitii kana laawunchiin godhe. Kadhadhee maal jedhee googilii mana akkaawuntii naa bituu dhabee $25 nama naa bituu dhabee naannoo ji'a tokko jala ture achi booda odeeffannoo dhagahee namni biraa naa bilbilee namni ani hin beekne akkaawuntii san naa bitee gaafa weebsaayitii san gadhiisu. Namoonni biyya alaa jiran kun walirra fuudhanii afaan oromoo jedhanii miidiyaa qaban beeksisan san booda bilbilli kan cirinniqqeedha. Hamilee guddaa natti ture hundisa. Oroo ICT kana ammoo qoqqoban. Oroo ICT achirraa dhufee jiru. Oroo ICT.com suni soolushinii inda akaadaamii suni maalirratti kan isin hojjetan? Oroo ICT teekinooloojii hawaasa keenya kaappa bilgochuu qabnaa erga murteessee booda. Feesbuukii baneeti wanti an feesbuukii irra barreessu akkaataa moobaayilii fayyadaman akkaataa rakkoo xixiqqaa fudhatan kanneen waan barreessu hawaasa 100,000 bira gaggawuu eegale. Yeroo gabaabaa keessa hordoftoota hedduu horate. Dhaabbata miidiyaaleen tokko tokko rifiraansii godhanii fudhannaan wanti kun dhaabbata ta'uu qabaamii jedheen gara dhaabbataatti ol guddise. Gara dhaabbataatti yeroo ol guddisu amma weebsaayitiin isaa gara. Sabiskiraayibarii gara 50,000 qaba. Viiw isaa 2,000,000 wayii qaba. Namni keenya giddu gala teekinooloojiitiif waan barbaaduuf afaan oromoo tarminooloojii illee achirratti ni hiiknaa waa hedduutu jira. Hiikaa jechoota jira. Hiikaa jechoota teekinooloojiidha jechoonni teekinooloojii kompiitaraa. Isa hawaasni akka rifiraansiitti yoo wanta teekinooloojii waa isaan rakkisu jiraate oroo ICT.com irra seenanii ilaallatu jechuudha. Akkaadaamii bara kana ol guddate gara akkaadaamii kan daballeef akkaadaamii yeroo ammaa teekinooloojiin biyya keessatti guddachaa dhufaa jira. Teekinooloojiin guddataa dhufaa jiru kun immoo carraa hojii bal'aa qabatee dhufaa jira waan ta'eef carraa hojii bal'aa dargaggeessi keenya itti fayyadamuu akka danda'u onlaayinii bakka jiru namni keessattu koviidiin kunis dhufe onlaayinii akka namni bakkuma jiru barachuu danda'u akkaadaamii uumuun dirqama ta'e.
akadami amaka umnef amma fakenyef dergagota nanno shantami shani kan university ra ebi famani kafaltille kafalachu ndendennu no technology da wajjechu barbanna garu molenji barbanna dan bilisan barsiso namota antiko o share ko e kafalu dandan nanno gara digdami hoyta ani mo kafalatani baracajru online university na bakko majiru ta ibaratanamni application mobile qaba website qaba ka halli mi jete fin computer qab website ira kan mobile qab application ni mabanatet video nu tigad ifna fi waramna fi tartib esa akata nditi hojjetu youtube ira kam gali argama gali ak youtube ira namni hojji fi youtube ira hojjechu barbad achira kam itakargatu tartib esa barsifna youtube qof odontan yero amma dabata dibba oltu jira gali kafala jiro Facebook ira gali argachu hindandama technology dan charra ballatu jira yero amma carrawan kanin dargagge ni ke na fayyadamu dandau qaba hoji barbadu fuka dibahun kamnu manumate ni baradneti manumake nyate ni hojjechu kamera gatti tana qopefete tin amni dollar gu yan dollar kuma la margata ajira yero amma wantef carra kana jo link nyetti fayyadamu dandau qabu jeden tideme baradu futtumo yo rabbi jedemmo akuma biyati tu haga sadarka yamatti basutti adachu gama biraatinsi facebooki kana telegrami kana gara afan romotti kudaf ojiwan ojicha jirtantu jira inni kuni hala kamirasini fgeet jirami inni ni hojigudda wanti ifata u dandau qabu wanti hagamatti hinubatamin projecti afa romo kamu projecti google translation ni challenger facebook translation ni challenger kana yon jedu dimmi afan oromo hojjetami hojini bira la fajiramti hojin gurguddan projectin gurguddan yero amma dimmi afani rejiru afanot dorguma tasisu afanot dorguma tasisu jechun afan kun giddugal irato atamu fi wa isa hojjetu qoranno isa hojjetu kaqabu fi wanta barbaachisa ta ikadiisu ta'u dandau tuturatur afan ke nyasanin qabu gama ogummaatin nutummo wa'i hawaasani hojjanna gaafa jennummo gara teknolojiitin dimichinu ilaallata wanta efi nuti maal gochuu qabna gaafa jenne yaannu afaan kun akka afaan kamitittu fakkeenyaaf qorannoon amma dhiyeenna kana ifata'ee jiru afaanonni addunyaa kuma jahaaf sagalee oltu jira afaanot addunyaa kuma jahaa ol kana keessa afaan kuma sadiif woy dhiyeenyattin du'aa irra gahameera afaan hindu agaafa jedhamu fayyadama dhabaa odontaane namni hojii tojjechaa jiru hinjiru dhaloota ta'an hindarbu fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti afaan guraageeti dhiyeenya kana yuunivarsiitii walqixxee qorannoo baaseera afaan kana ammoo du'arraa hambisuudhaaf immoo arjantii piroojektii baasaniiti yuunivarsiitichi hojii galeera sadarkaa san ka geessu dhaloonni amma jiru qofti hindubbata ta'eeti wanti irra hojjetameeti lafa kaa'amu hinjiru taanaan afaan gara du'u deemaa jechuudha afaan keenya immoo carraan kun akka isa mudanneef maal gochuu qabna nuti maaltu nurraa eegama ka jedhu tojjechuu waan deemnuuf gara guddina afaanii dhufne jechuudha kanaafuu feesbuukiin yeroo ammaa dhaabbata guddaa addunyaa dhiibbaa guddaa uumaa jiru teknoolojii keessatti waan ta'eef addunyaa guutuu irratti babal'ate waan ta'eef afaan hojii feesbuukii gochuun dirqama ta'e jechuudha feesbuukii gaafanne jechuudha afaan keenya hordoftoota hedduu qabaa uummata hedduu qabaa afaan keenya afaan hojii nu godhaaf gaafanne ijoollee biyya keessaa biyya alaatii koordineet goonee hin gaafannee dhaabbatichi riisarchii yoo geggeessu afaan hawaasni bal'aan dubbatu akka ta'e hin barame nuu fayyaman gatteenye tokko lamaan jecha tokkoon jecha lamaan himaan sagaleen akka hiikamu kaan ofii keenyaa kaan namoonni olii gadi akka nu birmatan goone garee qabdumoo biyya keessaa biyya alaa miidiyaa hunda waamicha goonee jecha olii waamicha goonee nuu birmadhaa nutti birmadhaanne garuummoo sun rakkoo afaanichi afaan hojii haa ta'u nu gargaareera malee rakkoo nu saaxilleefis qaba jechuudha rakkoo innis nu saaxilleef keessaa tokko namoonni nuti waamicha goonee hirmaatan kun piroofeeshinaalota miti ogeessota miti namootuma bakka jiran intarneeta waan qabaniif hirmaatan waan ta'eef fakkeenyaaf jechi anamma kaleessa afaan poorchugaal afaan oromootiin tiraansileeshinii ani maxxansi afaan safu sababni ani iskiriinshuutii isaa maxxansee fi hanqinoonni akka jiraniif sirreessu akka qabnu dirqama waan ta'eef nu'uudha ammoo kafooloo godhu rakkoowwan waan jiru amma feesbuukii 190 ol hinneerra afaan hojii dhaabbatichaa ta'eera keeniyaa irratti ijoollee afaan oromootiin qacaree hojjechiisaarra dhaabbanni carraa hojiitis bana waan ta'eef jechuudha kanaafuu immoo xiyyeeffannaa guddaan
kagodamu dhaabbilee gurguddaa kana keessatti guddina afaanii teekinooloojiin deeggarame ogeessi irratti hirmaate afaanichi irratti hojjetame akka ta'uuf jecha tiimii dhaabne jira jechuudha. Amma kana tiimii dhaabne waajjira Oromiyaa kan qaamni dhimmi ilaallatu wajjin dubbanne yeroo gabaabaa keessa arjantii piroojektii ta'ee akka hojjetamu namoota nu deeggaranis haala barbaadaa jiru jira jechuudha. San qofa osoo hin taane Googilitti darbine. Googilii yeroo ammaa dhaabbata dhaabbileen gurguddaan afaanonni gurguddaan afaanota 1900 jira addunyaarra. Afaanota gurguddaa jechaan afaan laga qaxxaamuru jechuudha. Afaan laga qaxxaamuru jechaan asii bahee Keeniyaatti, Sudaanitti, Ameerikaatti itti fayyadamuu danda'a sadarkaa. Amma fakkeenyaaf afaan Oromoo Feesbuukii irra gali jechuun namni afaan Poortugaalii qofa danda'u afaan Oromoo barreeffama afaan Oromoo Feesbuukii irratti yoo arge afaan Poortugaalii jijjiirachuu danda'a. Afaan hojii ta'eera waan ta'eef jecha afaanichi. Hanqinoota jiru garuu immoo nu warri mana keessaa warri dhimmi ilaallatatu sirreeffatuu qaba. Kanaaf jecha dhimmi afaan Oromoo dhimma keenna kan jennu jechuudha. Google Translation bara akkuma Facebookiin nu hayyameen Google Translation illee gaafanneeti qorannoo gaggeessanii maneejimentiin ta'anii iimeelii nu barreessan. Maneejimentiin mari'ateera afaan keessan wantoota ragaa kana dhiyeeffadha jedhanii nu ergan. Ragaan nu dhiyeeffanne immoo weebsaayitii afaan Oromoo gaafas hojjechuuf dirqama nutti ta'e keessaa tokko weebsaayitiin kun sababa saniif jechuudha. Weebsaayitiin kun dhiyeessinee weebsaayitoota ijoolleen garaagaraa hojjetanii onlaayinii jiran kana dhiyeessinee erga jenne waa'ee qorannoo uummata Oromoo keessa seenaniiti odeeffannoo bal'ina hawaasa afaanicha dubbatu erga ilaalan booda nuu fayyaman. Nuu fayyamanii maal nu godhan jecha miliyoona tokko nu gaafatan. Jecha miliyoona tokko kana eentu qabaree eessaafin? Afaan Oromoo uummanni miliyoona 40-50 dubbata jennu jecha miliyoona tokko dhabne. Jecha miliyoona tokko gaafa dhabne jennu namoota dikshinarii qaban kaanii kaan bira deemi kadhadhu nama nuuf fiduun dhabne. Piroojektiin nu harkatti adda cite. Bara 2021 kana deebi'een gaafadhe ammallee. Deebi'ee gaafannaan kan nu dhiisan. Amma hiikuu eegallee irra jechuudha. Rakkoowwan as jiru amma paarsantii jecha gara 100,000 akkas jecha miliyoona barbaadu isaan gara 100,000 hiiknee irraa deemuu hin dandeenye waan ta'eef ogeessota tiimii yuunivarsiitii irraa manneen barnootaa irraa sadarkaa garaagaraatiin wal qindeessuu hin dirqama akka ta'eef kanaaf jechuudha. Qaama nu deeggaree hojii piroojektii kana xumuruu qabna waan ta'eef jechuudha. Google Translation irratti takka xumurree jennaan afaan biraa gochuun rakkoo hin qabaatu. Telegiraamii irratti paarsantii gara 90-80 yoo deemne afaan hojii ta'eera telegiraamii irratti. Teekinooloojiiwwan amma dhufaa jira hundarrattuu eegaatu eegaa afaan hojii godhuun hin danda'ama jechuudha. Waan ta'iinsa afaan isaa eeguu irratti yoo kallattii kamiin kan isin hojjechaa jirtan? Tokko xiyyeeffannoo kan koo teekinooloojii. Teekinooloojii wajjin deemuu qaba afaanichi jiraachuuf. Lammaffa gareen amma dhaabaa jirru dhimma kana handil godha jedhee nama. Yuunivarsiitiin dhimma kana irra nama dhiisiseeru jira. Yuunivarsiitiin Wallaggaa fa'a. Waajjirri saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa nama dhiisisaniiru. Akkasuma immoo giddugalli aadaa fi turizimii illee dhimma kana irratti akka waliin mari'atanii irratti himaniiru. Yoo garee kanneen wali qindeessine dhimma qindoomin dhimma waal ta'iinsa afaanii irratti amma nuti garee amma ijaarree jirru garee hayyoonni yuunivarsiitii keessa jiran barattoonni keessatti hirmaatan waa'ee afaanii irratti amma fakkeenyaaf yaadni saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa qabateeru dhimma warra afaanii irratti hojjetanii akka tiimii wayiitti nuu qindeessu barbaadaniiru. Tiimiin sun yoo qindaa'ee jedhe waal ta'iinsa irrattis ni hojjetan dirqama. Waal ta'iinsa gaafa jennu waal ta'iinsa afaan keenya bal'inaa qofa osoo hin taane jechoota kompiitaraa fa'aa afaan Oromootti fiduuf dirqama ta'a jechuudha. Jechoota amma nuti ICT irratti akka nama dhuunfaaf gareetti hiikaa jirru kan as finnee gara tiimii kanaatitti sadarkaa itti appiruuf godhamuu fi gara afaan hojiitti galfamuutu jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf Facebook irra afaan hojii goone irra dhaabbatichi immoo nuuf hin hayyama akka sirreeffannuuf hanqinoota jiran yeroo kamittuu sirreeffatuu dandeenya. Google irratti illee afaan hojii gochuudhaan ajandaan kenna dura. Afaan hojii gooneennaan inni ofiiniyyuu hanqinoota jiran gatteessisaniiti maybe humna kanaa olii qabaannee yookiin akkaadaamii afaanii fa'aa sadarkaa dhaabuu fa'aa irra geenyee hin beekamu akkaadaamii akka dhaabbatu baay'ee barbaanna. Sadarkaa san gaafa ga'ee jedhe qaama gattaa'eeti dhimma kana hojjetu jira waan ta'eef hanqinoonni jiraniif dogoggoroonni jiran hin sirratu waan ta'eef jira. Keessumaa aadaa fi turizimiin aadaa duudhaa afaan saba kanarratti kan inni hojjetu jechuudha. Kallattii sanaan itti deemtanii hanqinoota qabdan kanas cimina qabdanis wal cinaa qabatanii akka deemtaniif ogeessota qabu isaan waliin taatanii hojjechuudhaaf yaadni meeqa? Irra deddeebi'ee yaaleera.
Yero jalqaba yero application afan romo argani jedaniti isanu na barbadani turan murte masanu yu office in hamijatu office masanu na mijesu ndandene tur office san ergana mijesu didani boda ittidebe namuta lama sadi namuta ndubisu jijira manafidu ndande hala ani hasa usadira academy university wallagatin na yamina hasa office sechu academy dabani risan wan dande no hermachu barbadana kajana university onya kermachu barbadan dage fecha daga atorer kanai honjedu o ittiga fatam madan hojin kun hojetamu qabaje di qamniya de jira natte fakkat ajiran ha ka hafe di personalize gochun barbadan teamin kenyo liga di tirmatani wan dande angocha jiran anin gara technology ti wan dande hanga dande ha godu ha gumachu akkum amma horri science with technology de kana adafturizi minis dege hira nat fakkate dimasan wan kana woldi garani hala no mije san abdi jedun qab gari kana enyu tikindesa hala kamino gonamtu malida faidaru mahawasa kana fjetanitmo kadirati kafalemi fi qashidan hala kana wanratu jetamu dagari kun akami sochuami dimma fa oromo kana yo an kasu bu abahi kana kesa bani yo an jedun qamni fandi godu hanjiru fakkata na meddutti hanjiru wana kasinjiru saati ke enya fudanni timi ni soli dufne dimma kana siyo ha sofnu waluma hawaza kana afta wan dandeenyi ha gonun alat qamni abba kana nun jedenju jechota wanti anni namni angalati fadu hayu tokko qofajir hayun sun television irratti wae kan ko daga hera gafa gogilini jechota san wolika bajade jechota fida jade san giddugal ada deemi namota dictionary garagara mutan san kanni bira deemi hunda irga dabe boda tumura ranna mata irga namasantu wa atajjartu dagheera bakafete ingahille jade jeche gara kuma dibbalama wolika binak Facebook is Telegram is afan robotika tijirtu angam ummati kun bo asabe ke itfayeda majra bua argam sisajra jette ya dabdis tokko targetin isa fakkenyaf afan romo google irratti ga fayni afan hojitae afan dibba kudanaffa okin kudashanaffa tudanda amma afan googlein ol guddisu da firratto akahi kamuf cerra kenni rofa neddu jirawantef afano to gurguddat ol dabala afan gurgudda ol dabalamu isa equality afanitin akkum sadarka addunya tittu recognition yargatu fida lamaf amma fakkenyaf torban darbe gamtan afrika afan swahili afan hoji godater torban kan ammo presidentin uganda yoweri musuvini swahili afan afrika godachu qamna tokuma kenya kafidu afan kenya wantef afan romo afan afrika ke sadaffa fakenya fan dabata south africa jirujir dabata dugala qoranno afani ratto jetuda dabanni kun ana wujje wujjeta website afa oromo kan wujje wa afa oromo fakenya guya guya njecho tamatsu obuletti sisters kaje ingili fayo matansan afa oromo otif sisters maljeda madinu gaut nutkenaf akka halasani ol gudisar far sadarka afrika atti sadaffa dajechun sadarka iswahili tokofa hausa lamfa afa oromo sadaffa iswahili haus afan sadan kun ofo afa hoji hata ugafa jedan afa oromo carrake segaluf de mabiste kanafu afan durguma kata u lamfa facebook irat afa hoji ta u isa ijolle kenya carra hoji ko um ifajecho kenya irat hoji igala ijolle jeda jiru kanarra yecho google inga afa hoji igale ijolle barbadujer ijolle dimma afa oromo ro hojjetan qacara jechu carra hojiu kana qofo dontane namni afane faransaayiti niokin afa ingiliffaatin research hojjete afa oromo ti deefatu firrakatu research afan ingiliffa yeromataka afa oromo ti converti qotachu kanafu hojin kulqullinna qabu gutumatti sadarkar research amma afa research afan technology afan science gochu afan qoran gochu kajedum kana jechu researching ingiliffa hojjetame lafajir yeromataka afa oromotti amma dabbata america jirujira dabbanni fc ai jedam afa oromo rat afani addunya rat hojjeta projecti afa oromo hokumnam immediately garaki jedu yero translation isa hojjedif na kafalu jechu saati dan dabble akkas addunya rajirinjiru
amma kana fa barsiisaa jira ijoollee onlaayinii irratti ijoollee amma tireeningii kennuuf kan onlaayinii manuma isaanii ta'anitti tiraansleeshinii dhaabbilee garaagaraa walii hojjechuu akka danda'an afaan amaaraa nabira dhufaa afaan oromoon jiraannan nabira dhufaa afaan itoophiyaa isaan hin beekne illee jiraate afaan itoophiyaa jedhanii waan kana barbaadaadhaniin ergu waliin hojjennaa waan ta'eef. Kanaafiyyuu bu'aa guddaa argamsiisaa jira hojiima kana afaanuma oromoo kana guddisuu keessatti gaafa tattaafattee olii gaffiiddu wantoota si mudatan keessaa nuuf kaasin. Yeroo bara wayyaanii keessa dhimmuma afaan oromoo teekinooloojii maal jedha akkuma maraatti olii gaffiiguuf teekinooloojii waa balleessaa jira jedhanii qabanii naannoo qeeraatiin na hidhanii sa'a gara ji'a lamaaf wayii achi booda immoo gara xollaayi na geessanii xollaayi nama hiyyaadha qorannoo irratti yeroo xollaayi nu geessanii jedhanii abdiisaa maaliif dhuftee jedhanii uummata wal gahee keessatti yeroo jedhan. An dhimma afaan oromoo hojjadhee dhimma afaan oromoo yakka taana addallee hin hidhama rakkoon qabu jaaladheen dhufe sadarkaatti jedhee nama kofalchiisaa ture. Akka sadarkaa yakka garaagaraa keessatti yakka intarneetaa yakka hannaa maal keessatti akkasiitiin na shakkaa turan jechuudha. San bira darbee chaalenjiin guddaan Itiyootelekoomii ture. Itiyootelekoomiin kafaltiin isaa ol ka'aadha. Sa'aatii dheeraa toora intarneeta irra waan turuufi hangana tattaafatanii waa intarneeta irra jiru kan hojjechuuf Itiyootelekoomiin akkamitti intarneetni biyya kana akkam chaarjii akka nama godhu beekama. Waa hojjedha. Guyyaa hojii dhuunfaa jireenya kan kootee hojjedha. Halkan immoo kana hojjedha. Sa'aatii namni baay'een biyya alaa jiran na beeka. Sa'aatii baay'ee onlaayiniin tura. Sa'aatii irra fumuraasaa. Namoonni keenya immoo dhimma ICTiyoo jedhan kan beekullee kan beennillee kan feesbuukiin kan imeeliidhaan rakkoowwan kun nu mudate namni yoo faayiliin jalaa badde yoo maal ta'e gara kan koo dhufa. Hirribnumtillee hin jiru jechuun hin danda'amu. Kana hunduma keessattuu keessa kan kooti waan hojjadhuuf gammachuudhaan hojjadha. Hedduu natti tolee kabajaadhaan. Namoonni keenya anarraa wanta argachuun anaaf akka kabajaatti ni ilaala. Galata isaarrallee of kennanii tajaajiluun immoo gammachuu oduu chaalenjiin fedhu jiraate intarneet akkasii birrii muxuutti godhu waan kaan itti intarneeta guuttadhuun dhabeetu hin beeku achirra darbee immoo nama tajaajiluun nuuf hin beeku. Argi kaasuun kennamne yeroo baay'ee namnuun feesbuukii irratti yeroo keenya kan dabarsinu sun immoo qarshii nurraa nyaata malee ittiin fayyadamnu dargaggoonni yeroo baay'ee feesbuukii irra taa'u kuni dandeettii qabu fayyadame akkamittiin gara faayidaatti jijjiirachuu danda'ame. Akkaadaamii uumuun dirqama akka ta'eef kana. Akkaadaamii uumneeti dargaggeessi keenya yeroo ammaa feesbuukiin biyya keenya keessatti hubannoo hawaasa keenyaa xiqqaa. Hubannoo hawaasa keenyaa kunni akkuma bal'ataa deemuun. Carraan galii argachuu bal'ataa deemu. Yeroo ammaa ijoollee yuutuubii banatanii yuutuubii irra galii guddaa argataa jiru. Feesbuukii monetaayiz godhanii feesbuuk peejii irra galii guddaa argachuun hin danda'amu. Teelegiraamii inistaagiraamii irratti akkasuma. Tiwiitarii irratti illee jira. Googilii irratti jira. Dhaabbata affileet maarkeetingii dijitaal maarkeetingii jedhamanii akkaadaamii kana irratti 70 ho'i poostii godheera listii kafaltii warra kafaltii kafalu. Barreessaan namni waa barreessuu danda'u barreeffama isaa sadarkaa gurgurachuu danda'u irra gaheera. Barattoonni sarvee guurteeti sadarkaa itti kafalamuuf irra jira. Mana isii tetteecha barataan tokko mana isaa taa'ee sa'aatii barnoota isaa qo'atee sa'aatii galii argatu barbaade immoo weebsaayitoota kafalantu jira. Barataa qofaaf for students jedhee kan qophaa'e. Barreessitootaaf artistiin tokko sirba isaa yoo ofii sirba qabaate. Qof achirra fidee yoo ofii hin qabne immoo sirba namni hojjete analiisisii sirba sanii hojjete kafalamaaf yeroo ammaa jechuudha. Barreessaa barreessitoota authors yeroo jedhamu barreeffama ofii yoo qabaatan achirra kaa'anii yoo barreeffama ofii hin qabaanne immoo barreeffama namni barreesse edit gochuu yookiin immoo kan edit ta'e immoo sirrii ta'uu mirkaneessuu akkasuma immoo tiraansileet gochuudhaan haala kafaltii itti kafalamutu jira. Yeroo ammaa carraan bal'atu jira. Fakkeenyaaf yuutuubii yeroo ammaa hojjettoota nama miliyoona 40 oliif carraa hojii uumeera. Bakkuma jiru hojjetaara namni. Addunyaa ganda tokko gochuu giloobaalaayizeeshinii dijitaalaayizeeshinii kan jedhamu kanaa jechuudha. Haala kanaan addunyaa wal fuuteeti ol kaasuuf. Hawaasni keenya immoo hubannoo teekinooloojii qabaateeti
kanatti dabalamu qaba keessa gadaafnaani si gattee deemta addunyaa ubannuwwan akkana dargaggoonni keenya akka qabaatanii fi abdiisaan muuxannoo akkamii kalaakallattii kamii qooduufii fi qophii qabdaami akkaadaamiin kanaa jedhaa dabar akkaadaamiin kana barsiisa bar taargetimti akkaadaamiidha akkaadaamii oro ICT akkaadaamii amma banne kun waan lama ka hojjan tokko namni hubannoo teekinooloojii akka qabaatu gochuu hubannoo teekinooloojii hoo qabaate waan hunda qabaata addunyaatti uf dabaluuf yaadaa jechuudha lammaffaa immoo tooftaawwan galiitti argatu waan lama kana qofa barsiisa kanaaf iyyuu dargaggoonni oroo akkaadaamii keessa seenanii barachuu danda'u barachuu danda'u kanaaf bannee even sadarkama piroofeeshinaalii ogeeyyii itti qacarame amma yuunivarsiitota sadii irraa ijoolleen lama na waliin jiru numatu sa'aatii keenya kennee hojjetaarra gara fuulduratti immoo of danda'eetu akkaadaamii akka ta'u kaayyoon kan koo hawaasa keenya ol fiduun dirqama waan ta'eef jechuudha. Abdiisaan maatii qaba? Abdiisaan hiyyaadaara. Yaadaa jira dargaggeessa fiigutti jira gadi hin dhaabbanne waa'ee hawaasa kan kootti yaada yeroo baay'ee hawaasa kan kootiif maal lafa irra buusaa pilaanetii hoyi pilaanetii hawaasa keenya keessatti jijjiirama hoyi uumuu dandeettu teekinooloojiin uumuudha kaayyoon kan koo kanaaf jecha hin taasgabboofne. Sa'a baay'ee hojii irratti dabarsa jette sa'a boqonnaa akkamii qabdamii? Sa'a boqonnaa baay'een fayyada boqonnaan kabajaa caaleen jira. Boqonnaan barbaachisaan boqonnaa sammuuti. Boqonnaan nama itti qarqaaree waan namaaf deebisee rakkoo namaa itti furu anaaf boqonnaan guddaa isa. Adeemsi sa'aatii keessatti sa'aatiin faayidaa maalii akka qabu? Feesbuukii irra sa'a tokkotti ni fayyadamaa turre. Waa meeqa akka luus godhe, waa meeqa akka dhabee beekaa jechuudha. Feesbuukii irra sa'aatii tokko turuun hanga waan meeqa akka nama dhabsiisu beeka. Laaqanaaf ba'anii hiriyaa wajjin laaqana nyaatanii ka'aniiti sa'aatii tokko mee boqonnaa fudhanna jedhanii shaayii dhuguun waa meeqa akka nama dhabsiisuun nan mul'ata. Kanneen hiriyoota kan koo sababa kanaaf wal dhabeentu jira jechuudha. Isa wajjin hin deemne. Asii waa hojjechaa jira biiroo kan koo keessatti yoo hojjechaa hin jiru yoo waan arjantiin jiraatu odoo isan fixan hin ba'u. Wanti na bashannansiisu hawaasa kan koo. Xiyyeeffannoo kan koo illee isa waan ta'eef. Hamileen ji'oota muraasa darban hamileen kan koo gaariin turre rakkoowwan nu mudatan akka artistii jaalannuuf dhabne fa'aa wajjin hedduu wal jaalannaa cehdhaan mana kan koo dhufee waa'ee teekinooloojii kan irra jabaadhee hawaasa kana akka tajaajiluuf waa baay'ee na jajjabeessaa tureera. Sa'aa fedhetti dhufee fuudhee olii gadiin naan deemee jajjabaadhoodhee na gursii akka obboleessa caalaa jaaladha waan ta'eef hamileen kan koo hedduu gama isaatiin ammas rikavara of gochuu sadarkaa dadhabeeru keessaa yoo affeerraan illee jiraate hojii isaa keessa na affeerta. Anotu manni sitti ma jedhu kan hormaataate mal godhu har'aa boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunu har'as amma si dide anutu manni sitti ma jedhu kan hormaataate mal godhu har'aa boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunu har'as amma si dide. Kunu har'as annan jira anga bidani kuba nyaacha takka si dhabe himalan fida kanan jira dha'utu jecha maloo na qarqaarii ka. Halkan yeroo baay'ees onlaayinii irra kan itti jirtu sa'a meeqa rafta? Maybii sadi lama afur akkas ta'a bakki hin dhaqu baay'ee afaan oromoo bira hin dhaqaa ICT kana bira hin dhaqaa
keessattu digital marketingiidha. Yeroo ammaa ammoo Google wajjinillee hojjedha. Google'iidhaaf barsiisa Africa Development Scholarship, Developer Scholarship waan jedhu kenna Google'iin barsiisaadha achirratti illee. Dhaabbata Ameerikaa tokko irratti illee kan consulti godhu jira. Biyyuma keessa taa'e galata isaati jedhamallee kun hundinuu kan ta'uu danda'e sababa yaalaniif. Sababa ta'aniif fakkeenya torbaan ji'a tokkoon dura saatalaayitiidhaan Amnesty International wajjin piroojektii tokko implementii gochaa turre. Yoo jabaatanii waan kamiinuu keessatti hirmaachuuf qophii ta'an addunyaan nama barbaaddi. Torban kanas Facebookiin si barbaadee ture? Facebookiinis ni barbaadee ture. Maneejimentii isaanii wajjin mari'achaa ture. Facebookiin fedhii baay'ee qaba biyya kanarra. Daldala biyya kanatti babal'isuu barbaada. Xiyyeeffannoon guddaa isaan godha isa. Kana qofa osoo hin taane hanqinoota tokko tokkoo fi haalli maneejimentii isaanii dubbisuuf yaadaa ture waan tureef anillee xalayaa barreessee fi ture. Dhimma xalayaa saniitiin wal qabatee akkasuma immoo mooroof wantoonni isaan asitti naa bilbilanii na barbaadanii turanii fi eeriyaa irratti biyya kana keessa kafaltiin hin danda'amu. Beeksifni biyya kana keessatti akka hojjetamu barbaada. Biizinasii biyya kana keessa babal'isuu barbaada dhaabbatichi. Kana irratti sarvee tokko tokkoo fi odeeffannoo tokko tokko barbaadu. Odeeffannoo saniif na waliin haasa'anii san qofa osoo hin taane rakkoowwan teeknikaa biyya keenya keessa jiru haala biyya kana keessatti dhaabbatichi carraa hojii diriirsee dargaggootaafis dargaggoota qofa osoo hin taane dhaabbilee daldalaatiif carraa babal'isuu danda'u. Yeroo ammaa feesbuukii irratti feesbuukiin qaama fayyadamee itti dhimma baheef giddugala daldalaati. Dhaabbileen gurguddaan yeroo ammaa feesbuukii irra jiru. Dhaabbileen mallaqa miliyoonaan argataati. Feesbuukii irraa mallaqa miliyoonaan argachuun hin danda'u. Kana teekinikaalii itti fayyadamuu danda'udha. Kana hubannoo akkasii irratti waliin mari'achaa turre rakkoowwan akkasii sun akka furamuu fi gara qaamni dhimmi ilaallatutti wantoonni darbanii fi achi asis odeeffannoon naa dhufaa jiru jira. San qofa osoo hin taane immoo bakka bu'ummaa dhaabbatichaa irratti dorgomneerra affeeramneerra. Dhaabbanni kiyya kun biyya kana dhaabbatichi waggaatti dhaabbilee teekinooloojii haaraa ijaaraman mallaqa doolara biliyoonaan lakkaa'amu. Bardheen gaddaa fakkeenya doolara biliyoona 16 akkas gumaacheera. Ciccimseeti ofii hojii hojjechiisa. Baranas wal dorgommii akkasii jira. Inumaayyuu marsaa tokko darbineerra. Akka dhaabbata dhaabbanni kan koo Zahorn Oro ICT Solutions amma Zahorn ICT Solutions ol guddifneerra. Zahorn ICT Solutions dargaggoota tiimii dabaladhe PLC gooneerra. Duraan kophaa kan kootiin oofaa ture ijoollee mataa teekinikaalii olii gadi na qarqartu kaan biyya alaati kaan biyya keessaa walitti qindeessaa ture. Amma immoo dijitaal maarkeetingiif jalaa qabna, diivilooppimentii of jalaa qabna, weeb sarviisii of jalaa qabna, sirna teekinooloojii guutummaatti of jalatti qabanneerra waan ta'eef dargaggoota dabaladhe humna jabeeffachuun dirqama ta'e. Saniif jecha dargaggoota wajjin taanee bal'ifneerra waan ta'eef Zahorn ICT Solutions kana feesbuukii wajjinis paartinarshiippii humnee hojjechuudhaaf dorgommii keessa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu tattaaffiin kee kun gara gaariittis deemsaatti jira. Hawaasaaf jettee wanta kaatee deemaa jirtu kun akkuma dhaabbataatti iyyuu waan gaariittis baasaa jira. Namni waan gaarii hojjete naan mata bara. Baay'ee wantoonni xixiqqoon hawaasa keenya ittiin tajaajiluu qaba jedhee an hojjechaa ture gara gaaraatti ol nu baasaa dhuguma dubbachuuf. Tokko pootenshaalii dandeettiin kan koo kabardheen gaddaatiif barannu tokko miti. Waan afaan Oromoo irratti hawaasaaf hojjechuudhaaf yaalaan ture dandeettii kan koo naa dabala. Wantoonni immoo hawaasni chaalenjii isaan mudatee rakkoo isaan mudatee gaaffii na gaafatu immoo rakkoo san furuuf jecha bakki an dhaquu fi dubbisu kolleejota garaagaraa irraa sertifikeetii qabaa Google'iidhaan sertifaayidiidhaan iskoolarshiippii Google'iin naa kennee itti fayyadu wanta dheeraa dhaabbanni saayibararii jedhamu dhaabbanni Ameerikaa tokko kan peertaayimii illee amma isaan biratti illee konsaltii godhu tokko. Iskoolarshiippii naa kennanii isaan biraas sertifaayidiidha. Dhaabbileen sunniin hawaasa kana waan kan tokko tokkoon qarqaaruudhaaf barnoota akkanaa kana barachuu qaba yoo hin jedhu dhaabbileen na fudhatu naa carraa naa kenna wanti sun imala kan koo naa saffisiisaadha. Dabalataan isaa immoo dorgommii biyya Jarmaniitti natti fakkaata. Kalaqaa addaatiin dargaggoota kalaqaa addaa qaban waliin dorgomte
biyyi keenya Itoophiyaan kalaqa keetiin sadarkaa sadaffaa baatee jirti natti fakkaata. Mee waa'ee dorgommii sana maal kalaqa akkamii qabatee dhiyaate abdii isaanii? Odoo hidhamiin dura dargaggoota Afrikaa bakka bu'een Keeniyaa irratti ispiichii godheen deebi'aara. Ana ispiichii godhee deebi'u eerpoortii irraa Itiyoo Teelekoomiin naa bilbilanii hojii barbaadamta jedhanii komaandii poostitu dhufeeti na barbaada biiroodha. Achuma eerpoortii bakka bu'ee bilbilina bilbilame. Achi waajjira yoo deemu komaandii poostii warra xalayaa waajjira muummee ministeera irraa mallattaa'een kan qabame yeroo san. Xalayaa san agarsiisanii naan fuudhanii deeman. Yeroo sanu piroojektii sadarkaa naashinaalii sadarkaa biyyaatti dhaabbannee NGO wayii dorgommeeti waa'ee bulchiinsa magaalaa Finfinnee kanarratti siisteema ta'e hojjadhee qaba ture. Balfa to'achuu, yakka to'achuu, yoo yakki uumame bakka akkanaatiin yakki uumameera poolisiidhaaf notifikeeshinii erga. Yoo konkolaataa waliin bu'ee warra tiraanispoortiitiif erga. Yoo balfi karaarra jiraate warra balfa to'atuuf erga. Notifikeeshinii appilikeeshinii moobaayilaati. Kana hojjadheen qaba ture. Appilikeeshinii san sadarkaa biyyaatitti arfaffaatti bareeda sadarkaa biyya kanatti dhaabbata NGO'tiin. Dhaabbanni biraa immoo gaafa san wal dorgommii isaa irra dhufeeti. Dargaggoota Kigali irratti Rwanda irratti wal dorgommii dargaggoota Afrikaa waan gaggeeffamuuf dargaggoota jahaa asii fuunee deemuu barbaadna ati nama tokko qophaa'inaan jedhaniiru. Saniif qophaa'aati Keeniyaa dhaqeen. Keeniyaa dhaqee Keeniyaa gaafa deebi'u eerpoortii waan gahuuna qaban biiroon namaaman jechuudha. Hundinuun darbe jechuudha. Darbeeti piroojektii kana laappitooppiin piroojektiin kun keessarullee fudhatame anillee qabame jechuma hin deemne hidhaa ture gaafa hidhaa bahee jedhe jarriin erga hidhaa gaafa hidhaa bahee jedhe waajirri poolisiidha mucaan waa takka badiin qabu hojiin kan koo adda cite waan beekaniif hojii isaa jalaa baduun qabu jedhaniiti kabajaadhaan fuudhanii Itiyoo Teelekoomiin deebisan. Achi booda Itiyoo Teelekoomii erga deebi'ee booda natti hin tolle. Lixee dhiisee gara Adaamaa. Gara Adaamaa lixee piroojektii kanaan dorgome. Piroojektii sanii yoo dorgomu Jarman Barlii irratti dargaggoota Afrikaadhaa, dargaggoota addunyaadhaa, biyyoota 176 hirmaate, dargaggoota 1,000 fi gara 600 ol hirmaatanii kalaqa dhiyeessu. Kalaqatu dhiyaata. Hojiin kalaqaa sun waan hawaasa naannoo fayyadu. Waan rakkoo hawaasa naannoo furu akkasuma immoo hojii kalaqaa ta'u ragaa qabatamaa waliin gaafatu ture hojii san dhiyeessee jalqaba irratti hawaasni filannoo hojiin kun hojii sirriiti immoo sirrii miti kan jedhu hawaasni 40% filannoo gaggeessa ture filannoo san immoo hadhee achi booda immoo qormaata isaa akkasuma immoo intarvii isaa hojii qabatamaan immoo viidiyoodhaan agarsiifne. Gaafa xumuraa immoo akkanuma jenneetu moduu eenyu toopteenni gaafa keessa galee jedhu mooraa linkii jedhufeera yeroo san immoo intarneetni bade dookumantii kan akkaataa itti erguun dhabe rakkoon meeqa chaalenjii meeqa ture gaafa piroojektiin xumuramuuf jedhu ijoolleen ani piroojektii kan koo faayinaalii diimoo isaa viidiyoodhaa erguu waan qabuuf viidiyoon sun intarneetniin jiru waan ta'eef intarneetni rakkoo biyya keessaatiif cufamee jira. Yeroo sun yeroo jarrinni intarneeta cufaa taphattuun sani Keeniyaa naan deemuuf dargaggoonni yoo qophaa'anii jedhan intarneetni sa'aatii jahaa dhufe nuti Keeniyaa abbara dhufu qophaa'aarra. San booda intarneetni dhufe intarneeta ergee fi Biraaziliif Gaana aantee Itoophiyaan sadaffaa baate. Biroonzii nuu kenname sanii ala hamiileef gammachuun hawaasaa waan hunda san caalaa. Badhaasota kan biraallee jijjiiru sertifikeetiin adda addaa jiru maal irratti kan siif kennama? Badhaasa hedduun qaba. Gogliin mana kan kooti. Yeroo rakkadhellee ardhallee barbaadellee jennaan dhaqee peertaayimii illee isaan biratti hojjedha na beeku. Paartinarshiippii illee waliin qabna piroojektii isaa irraa fuudhee dhaabbilee garaagaraatiif as keessatti hojjechuu barbaada amma gara fuulduraa irratti illee. Teekinooloojiidhaan erga wal dorgommii intarnaashinaalii sammuu hadhee booda dhaabbilee akka Yuunaayitid Neeshinii, Huuman Raayitii Wochii, Aminestiidhaa, Teekinikaal Sappoortiidhaa fi Foorfirii dargaggoota addunyaa jira. Dargaggoonni addunyaa Worliidiyaa jiru
warli yaudzi san kesa technical support dafi for free tajajila kennafi certificate nu kennu yero gara gara tittechu ma fakkenyaf amnesty ujin technology san technology bi alat new york kesa test ko cha turant ture sanif dienya certificate fudde nam ni durati appreciate na goda ture google ira certified ta unni edul fata da dargaggoota sadiitu ture bardhee gadda biyya kana keessaa warri certified ta'an lama ijoollee Finfinneeti ani mucaa baadiyyaati. Kanaafuu ana ilaalanii ijoolleen keenya ijoolleen baadiyyaadha waa hedduu hubachuu danda'u. Tibbaa adabresi toora feesbuuk irratti eeruu taasifamaa ture maqaan kee baay'ee deemaa ture maaliidha sun? Isallee namatu natti agarsiise anallee erga namni natti agarsiisee booda ani dubbadheeyyuu erga na eeranii booda. Ministeera innoveeshinii fi teekinooloojii Itoophiyaatu ijoollee teekinooloojiidhaan biyya kanaa fi gahee taphatan ijoollee waan isin uummata fayyadu hojjetan jedhan kalaqa qaban eeraa waan jedhu baase beekamtii kennuufii barbaada waan jedhu beeksisa baase beekamtii san jalatti maqaan kiyya akka malee ka'aa ture. Anaa fi yoo dogoggoruu baadhi anaaf mucaa tokkotu baay'inaan ka'aa ture. Bu'aa isaa gara fuulduraa ilaalla. Waa'ee Abdiisaan otoo qaamaan Abdiisaan argine Abdiisaa beeka. Akkamitti barte yoo jette ani gaafa bara 2017 Youth Projectii Internaashinaalii Jarman irratti dorgomame irratti miidiyaadhaan gaafa dhihaatu Abdiisaa hojii isaa kana dhagahan ture. Ergasiin gaafa Finfinneetti hojiidhaan waggaa 3 dura dhufu. Abdiisaa qaamaan argadhe akka carraa ta'e dhaabbata anamma keessa dalagu keessatti weebsaayitii fi teekinooloojiiwwaniin dhaabbata keenya gargaaraa nama ture ta'e argadhe irraa wanti baramu waan inni kontribuut godhe sadarkaa guddatti kanan madaalu namni akkamitti ofii kaka'umsa isaatiin hojii uummachuu danda'a. Which means namni bu'a qabeessa yookiin interpreter jennu tokko amala akkamii qabaa kan jedhu Abdiisaa irraa argachuu dandeessa jechuudha. Ofii isaatii waan haarawaa environmentii haarawaa faana dafee wal baruuf waan haarawaa immoo yaaluudhaan yeroo garaagaraa keessattuu karaa teekinooloojii kanaan akkuma beekamu biyya keenyas keessattuu ijoollee keenya faana namni hedduun baratee hojii qaamni biraa akka isaa uumu eega. Abdiisaan immoo amala akkasii kanatti tasumaayyuu fedhii akkasii hin qabu uumama akkasii hin qabu. Hojii qacaramanii hojjetan kana seenee argee jira. Maal akka ta'es baree isa wajjin ol baruu hin dandeenye. Amalli isaa kennaan isaas kana waan hin taaneef immediatelii keessaa bahee hojii dhuunfaa isaatti uumachuun akka caalu baree bahee namni keenyas dargaggoon keenyas waan kana amala akkasii kana yoo horatan isa kana Abdiisaa irraa wanti baramu. Abdiisaan hiriyaa kooti. Hojiin ni dalagaa ture. Yeroo hedduu argaa ture quba qabas hojii guddaa waan biyya kanallee gara keessattuu teekinooloojii kanaan ceesisuu danda'u hojiilee hedduu yaada babal'aa qabatee nama jiru. Abdiisaa wanni isa ibsu tokkoffaa nama sirriitti ofitti amanamtummaa qabu hojii ofii of ta'ee nama dalaguu danda'u osoo qaama tokkollee eegin of ta'ee anumtuyyuu. Ofillee ofirra darbeellee qaama biraatiifillee hojii uumuus nama danda'u biyya kanas ceesisuu danda'u jedhee nama ofitti amanamtummaa qabu nama sirriitti yeroo ofillee seeraan fayyadamu yeroo sirriitti fayyadama yeroo ofillee hin qisaasisu bakka hin taane oolu yeroo ammaa kana dargaggeessa bakka hedduu oola bakka amala adda addaa amala gaarii hin taane keessa yeroo jirutti dargaggeessa akkanaa kun amala kanaarraa of qabee hojiilee gurguddaa isarra darbee biyyaafis hojii waan gaarii dalaguu danda'u isaatitti kanneen irraa barachuu ni danda'ama. Dalagaa waa uumuu danda'a kalaqa adda addaa uumuu nama danda'u kanaaf isa bira yoo oolan waa hedduurraa baratanii sirriitti ofitti akka amanuu danda'an irraan baratamuu danda'a fi amalli isaa hedduu gaariidha. Nama wajjinis amala gaarii qaba nama kabajaas namas yootti dhiyaatte uuma kamiyyuu yoo haasofsiiste si gorsuu irratti illee gorsa haala salphaadhumaan osuma keessattuu amma yeroo ammaa kan teekinooloojii kanaan wal qabatee qaamni hedduu leenjii onlaayiniidhaan illee dhuunfaanis namoonni gurupiinallee bira dhufanii leenjii hedduu kennee namootas akka of danda'anii waan kanarra teekinooloojii akka addunyaa kanatti waliin deemuu danda'anii irratti illee hojii guddaa dalaguu jira. Karaa afaan Oromootiin jalqabarraa kaasee appilikeeshiiwwan garaagaraa
Play Store irratti namni kamuu arguu danda'u. Seerluga afaan Oromoo wajjin ol qabate jechoota badaa jiran, jechoota hayyoota keenyaa waan namni hedduurraa baruu danda'u. Play Store gubbaatti yoo xiqqaate 20 ol ta'a. Aan ofii kiyya access godhee kan argadhee qabu jechuu. Additionally jira kan biraasi. Kanaan dabalataan immoo maaltu jira? Afaan Oromoo afaan teknoolojii sadarkaa addunyaatti nama dubbatuun baay'ina nama dubbatuutiin afaan guddaadha. Populeeshiniin afaan kana fayyadamu guddaa. Afaan kana afaan teknoolojii gochuun salphaa. Garuu ogummaa barbaada, mala barbaada. Akkasumaan kaanee fedhii kana waan qabnuuf gochuu hin dandeenyu karaa kana barbaada, ogeessa barbaada. Karaa kanaan kontribuushiniin abdii isaan godhe kan eenyu ragaa bahuu danda'u har'a yoo xiqqaate feesbuukiin afaan Oromootiin. Haa qulqullaa hoos baatu translate yoo jette afaan Oromootti si hiika amma tokko. Qulqullina isaa irratti, sirrummaa isaa irratti wanni hojjetamu baay'eetu hafa. Afaan Oromoo yeroo tokkotti overnight waan xumurtus miti bal'ina isaa wajjin heddumina jechoota isaa wajjinis haa ta'u hamma kontribuushinii nama tokkootti dhaabbata tokkootti hojii guddatu hojjetameera naannoo kana. Namni kun nama sirri jabeeffamuu qabu akka biyyaati keessattu osoo qaamni dhimmi kana ilaalu akka mootummaattis dhaabbileen dhuunfaas namni dhuunfaas itti dhiyaate dargaggeessa kana osoo jabeessanii namni tokkoffaa hojii dhabaa yeroo ammaa kana ijoollee yuunivarsiitiirraa eebbifanii bahanii hojii dhabanii waan hojjan itti dukkanaa'ee deemu kanneeniif karaa hedduu nama saaquu danda'u. Mee abdiisaanii dargaggootaas haa ta'u namoota qophii kana daawwachaa jiranii fi dhaamsa maalii qaba? Akkasumas immoo kaayyoon kee gara fuulduraa maal kan jedhu xiqqoo seenuuf kaase? Kaayyootti yoo deemu kaayyoon kiyya pilaanetii teekinooloojii wayii biyya kana keessa uumu. Kana jechuun dandeettii addaa qaba yookiin immoo nama addaa ta'ee odoo hin taane yookiin qabeenya addaa waan qabuuf odoo hin taane biyyi keenya kun yeroo ammaa teekinooloojii addunyaa yeroo ammaa akkana saffisaan deemaa jiru kana wajjin tankaarfachuun dirqama waan ta'eef hawaasni keenya addunyaa kana keessa akka hin hafne gahii kan koo bahu. Hojii daangaa tankaarfataa boorder kiroosingii ta'e irratti bal'inaan hirmaachuu barbaada. Hojii ana bira darbee hawaasa keenyaaf waa buusuu danda'u. Hojii teekinooloojii biyya kanaatiif bu'uura ta'uu danda'u nan kaaya kaayyoo jedhuun qaba. Galata isaa akka gochuu danda'ullee fayyaaf nagaa nuu kennu. Gochuu danda'us abdiin qaba. Dargaggoota keenya wanti dhaamu waa lamadha. Tokko dargaggeessi keenya akka hojjechuu danda'uuf itti amanuu danda'uudha. Lammaffaa yeroo ammaa eeriyaa teekinooloojii irratti xiyyeeffannoo guddaa barbaacha. Dargaggeessi keenya xiyyeeffachuu qaba. Yeroo ammaa teekinooloojiin ala jiraachuu hin danda'u. Teekinooloojiin akka ibidda saafaatti babal'achaa jira. Yeroo ammaa hafuura baafachuun illee teekinooloojiin ta'aa jira. Yeroo ammaa hojiin illee teekinooloojiin ta'aa jira. Yeroo ammaa addunyaan ganda tokko ta'uuf dhufteeti afaan wal hidhatteerti. Googiliin hojjetaa kuma dhibba meeqa kana waajira tokko wal qabee miti. Nama dandeettii qabuuf irra hojjete biyya garaagaraa keessa xaalli godhee fudhataa jira. Yeroo ammaa hojjedha jedhee namni of ilaale waan xiqqoo hojjetee jijjiirama guddaa argachuu yeroo danda'u. Hojii dhabne inni jedhu ana biratti hin hojjetu. Hojii abbatu uumuu danda'a. Hojiin carraan baay'eetu jira. Bitaaf mirga ilaaluu danda'u qaba dargaggeessi keenya. Lammaffaa aadaa hojii cimsuun dirqama. Aadaa hojii keenyaa baay'ee gadi bu'a. Aadaan dargaggoonni keenya hojii irratti qaban gadi bu'a. Waajira tokko keessatti qarshii 2,000, 3,000, 4,000 hin qaxaramnee yoo tana dhabne hin dhumna jedhee yaaduu dhiisuu qaba. Dhuguma dubbiin kun. Namni waan afaanii qabu kana yoo dhiisee jireenyi kan koo hin badaa sadarkaa jedhu miti. Akkas yaadaan ture. Har'a garuu deebii qacaramuun barbaadu. Sababni isaa opshinii jiru waan argeef jechuudha. Kana irratti gadi bal'inaan of taajjabu. Dandeettii ofii adda baasanii beekuu waan guddaa. Fakkeenya namni moobaayilii gaarii bitateeti yeroo ammaa yuutuubii irraa galii meeqa argachaa jira. Mana isaa taa'ee sa'aatii ofii kennee. Weebsaayitii takkaatti banateeti weebsaayitii tokkoon qaba. Sa'aatii naamii jettee barreessi irratti.
guyyaa tokko taa'een websaayitii kanarra oduu barreesse qofa meeqa argadha jedheen taa'eetuma oduu sadii akkas barreesse doolara 16 argadhe guyyatti. Guyyaa doolara 16 odoo ji'atti doolara 16 kana herreegadheeti taa'e ani hojii hawaasaatiin naa caalaaf garana godha. Garanaanis waan dhufuun dhufa miidiyaa wayii qaba. Itti waa barreessuu danda'u websaayitii qaba, yuutuubii qaba, feesbuukii qaba, walii hidhiin. Walii hidhuu kana nu biratti hafe waan ta'eef isa keessan seenu walii hidheera. Waan tokko irratti godhe tokko irratti dhufa. Wanti achi irraa waa fidu asirraa illee waa fida. Yoo ta'e odoo waan hojjetin illee doolarri 5 doolarri 10 dhufuu danda'a. Dargaggeessi keenya eeriyaa kana qo'achuu qaba. Kan dhaamu barbaada. Sa'aatii kanatti baadiyyaa ba'uu miti, teekinooloojii waliin guddatuu miti, teekinooloojii ji'a muraasa ta'anii leen ji'anii abbaa ijoollee waggaa lamadhaa yuutuubii an barsiise mucaa an hiriyyaan kan koo biyya gara Saudi Arabiyaa kana jira yuutuubii barsiiseen gatteessee dirna cinqee barachuu qabedhe. Har'a galii isaa 1,700 ji'atti mucicha. Taa'ee hojjete bakka hojii kan koo jedhe. Dargaggoota keenya kaappa bilgochuuf humna qabna jechuudha. Akkaadaamii kana xiyyeeffannu itti kennuu barbaada. Kanaafuu dargaggeessi keenya of qopheessuu qaba. Yeroo ammaa carraa badha jira. Biyya keenya keessa hojiin hin jiru jennee marannee taa'uun barbaachisaa miti. Yuutuubii hojjechiisaara, googilii hojjechiisaara, feesbuukii hojjechiisaara hundinuu. Feesbuukiin illee akka biyya kana keessatti illee kafaltii eegalu dhiibbaa gochaa jirra waan ta'eef carraawwan teekinooloojiin jiran. Gara afaaniitiin gara dhaabbilee biyya kana keessatti amma gara mootummaallee enforsi koona carraan hojii waan jiruuf tooftaawwan onlaayin peeyimentii maal kanneen turakkoo ta'aara amma moobaayil appilikeeshiniin babal'ataara waan ta'eef intarnaashinaalii qofa akka mootummaan haala mijeessu gaafii itti cimsina sun haalli mijatee jennaan carraan hojii yeroo amma biyyoota guddatan keessatti namni mootummaa irraa hojii eeguu dhiisee bubbule ture. Kanaafuu kana xiyyeeffannaan irratti hojjechuun gaariidha. Dhimma afaan Oromoo irratti piroojektii jabaa qabna. Dargaggoonni dhimmi afaanii ogummaa afaanii qaban hayyoonni yuunivarsiitii akkan faana dhaabbatan barbaanna. Afaan Oromoo .com irratti barreessaa jirra, galmeessaa jirra nama nu wajjin hojjetu. Dhaabbileen keenyallee dirqamaan akka nu qarqaara jedhanii jirra. Hojiin qulqullina qabu dhimma afaanii irratti hojjetamuu waan qabuuf dhimma afaanii kanarratti koreen nama 10 ol qabu dhaabbatee socho'aara. Achirraan immoo darbeetti biyya keessaa biyya alaatiin namoonni ani hin beekne baay'een hamiilee guddaa na ta'aniiru. Namoonni ani maqaa isaanii dhahuu hin dandeenye uummata Oromoo jechuu hin danda'a. Akka nama tokkootitti hojii kanarratti xiyyeeffadhee akka nama ta'u nama baay'ina gorseera hamiilee na ta'eera iddoo ani hin beekne na bilbilanii na arrabsanii kana balleessiteerta kana sirreessinaan jedhanii hedduu na gorsanii. Namoonni ani eegin, namoonni ani gurguddaadha jedhee ani yaadu hedduun, namoonni ani sadarkaa kan kootitti yaadin hedduutu hamilee naa ta'eera. Uummata kiyya hedduu galateeffadha. Kabaja qabdan. Kabajamtoota, daawwattoota qophii babbaaroo keenyaa Abdiisaa waliin tursii gaarii dabarsine. Awun Abdiisaa irraa waan baay'een barre. Biyya makaana keessa teenye teekinooloojiitti fayyadamne jiruuf jireenya keenya hangam fayyaduu akka dandeenyu akkasumas ammoo waliin taanii yoo hojjenne afaan Oromoo sadarkaa addunyaatti dorgomaa akka ta'uuf hojii inni hojjechaa jiru fakkeenyummaa guddaa qaba. Kanaaf egaa Abdiisaan fi gareen isaa waliin jiran afaan kana guddisuudhaaf namoota muraasa ta'anii ergi hanga tattaafatanii uummanni Oromoo miliinaan lakkaa'amu immoo osoo Abdiisaaf garee isa bira jiru bira dhaabbanne hangam afaan keenya addunyaatti akka mul'atu taasisna laata? Gaaffii kana sinimaa fannisa. Kanaaf cina isaanii dhaabbanne hadeeggeruuni wal deeggerree afaan keenya sadarkaa addunyaatti akka guddatuuf wal utubaa haa taanu jedha. Qopheessee kan isin biraan ga'e Alleensaa Affaatii qophii biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaaf jaalalli bakka jirtan faanatti isin faana haa ta'u ulfaadhaan jedha.